Learn with Hello, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaan Waaqa isin ifatu. Ani obboleessa keessan lammiiti. Har'a isinii qabadhee kanan dhufe kutaa shanaffaa akkamittiin alignmentii create gochuu dandeenya. How we can create alignment on Civil 3D software. Kan jedhu wajjin ilaalaa jechuudha. San dura alignmentii jechuun maal jechuudha? Alignmentiin only center line jechuudha. Kan biraatu hin taane root selection keessatti center line keenya jechuudha. Civil 3D alignmentii jedha. So how to create alignment on Civil 3D software kan jedhu wajjin ilaalaa jechuudha. Civil 3D software kan jedhu wajjin ilaalaa jechuudha. So hin banannaa yeroo darbee alignmentii create gochuuf duraan dursine point import gochuun nurra jira. Point keenya import erga goone booddee immoo surface create gochuutu nurra jira jechuudha. Surface create gochuutu nurra jira. So yeroo darbee point import goone kun as kana geenyerra surface create goone irra jechuudha. So amma maal ta'e alignmentii create gochuu ta'e jechuudha. Kun akka narrabashneef alignment surface property ko style ko keessa galeen only border kan jedhu yoo barbaadde immoo hunduma isaa balleessee jechuu danda'a. Amma gin only border. Okay, asittiin border isaa qofa kana gidduu ta'uu qaba jechuudha alignmentiin kun. Kana gidduu akka ta'e natti agarsiisa. Agarsiiseera jechuudha. Erga akkasittiin goone booda alignmentiin keenya kan jedhu home jala. Dhufnee alignment kan jirtu home jala alignment kan jiru jira jechuudha. Alignment kan jirtu kana browse gaafa goonu wantoota kanatu nu dhufa jechuudha. Isaan kunis tokkoffaa alignment creation tool jedha. Alignment creation tool jechuun ofuma keenya create gaafa goonu jechuudha. Inni biraan immoo create best fit alignment. Best fit alignment create gaafa goonu jechuudha. Inni biraan creating alignment from object jechuun dursinee object irraa alignment create gochuudha. Fakkeenyaaf polyline erga goone booda polyline irraa alignment hojjechuu dandeenya jechuudha. Inni biraan create alignment from corridor. Corridor erga uumame booda corridor irraa deebifnee alignment create gochuu ni dandeenya. Akkasumallee create from network part. Create alignment from preger network. Fakkeenyaaf drainage keessatti yoo drainage network uumne irra ta'e isarraati uumuu dandeenya. Create alignment from existing alignment kan dura jiru irraallee alignment amraa uumuu ni dandeenya jechuudha. Akkasumas create offset alignment. Alignment erga jennee booda offset goonaa jechuudha. Isuma connect alignment gochuu jira. Create widening. Isaan kana tokko tokko wajjin ilaala jechuudha. So kana keessatti sin dagachuu kan hin qabne alignment gaafa jennu center line keenya akka ta'e hin dagatina jechuudha. Base keenya yookaan immoo base keenya akka ta'e hin dagatina jechuudha. So ammani alignment creation tool kan jiru jalqaba. Alignment creation tool fi create alignment from object kan jiru wajjin ilaalla. So alignment creation tool. Alignment creation tool gaafa jiru akkasittiin dhanaa dhufu tokkoffaa maqaa ittiin ni naan jedha. So maqaa ittiin waan jeesti alignment waan jedhin kenneeni type of center line moo offset moo carburetor ni moo kan jiru nagaafatinna center line hin jedhe. Isaan booda starting 00 akkas ta'e kanatti meera. Isaan booda dhufte general kan jiru kana yoo dhufne general by default fayyadamu yoo barbaanne jechuudha. Fakkeenyaaf alignment style keenya proposed dha. Leveling keenya all level, no level, all level wantoota achirratti ibsuu qabanidha. Major minor geometry point isaan kana guutummaa jechuudha. Isaan kan faayidaa mataa isaanii qabu. So ammaaf major and minor extension kana qofaa kennin jedhee isaan booda yoo barbaadde immoo design criteria kan jettu jira. Isaan booda dhufnee design criteria kiiloomeetirii meeqa speediin ittiin nuti design goonu meeqadha kan jedhullee beekamuu qabaachuu osoo kanarratti design criteria yoo qabaatte kan keessa dhufnee asitti import goona jechuudha. Criteria keenya fakkeenyaaf roadway design kun kan mannoo fi isa qabudha. Roadway design standardoon ni jiru. Design standardoota kana kan kee kan si tolle fayyadamu fakkeenyaaf dhiiraas standardiin jira. Akkasumallee anaakiraas hin jira jechuudha standard. So standardoota kana keessaa kan hojjetattee qabdu import gootee itti fayyadamta jechuudha. Nama fakkeenyaaf akkuma jirutti generally by default yookaan barumsaaf waan ta'eef by default fayyadamuun barbaade jechaadha. Okay jenna. Okay gaafa jennu boksiin kana fakkaatu kun dhufti jechuudha. Boksonni kun faayidaa mataa isaanii qabu. So keessaa point kan jiru erga dhuftee booda kun ishee kan diroo tangent to scarf. Ishee kana fayyadamna jechuudha. Inni kuni PI import gochuudhaaf, insert gochuudhaafidha. Delete gochuudhaaf PI. Inni kun curve itti galchuudhaaf. Akkasumallee entity-oota gargar kutuudhaaf. Akkasumallee properties keessatti deemnee ilaaluudhaaf kan itti fayyadamnu. Akkasumallee adduu fi gara fuulduraatti deemuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. So amma maal fayyadamna?
Kana keessa gallee taanjenti waan sadiitu jira fakkeenyaaf taanjenti noo karbii jira. Kana jechuun taanjentiif taanjenti qofa karbii gidduu isaatti kan hin uumne jechuudha. Uummataayyuu karbii nuuf hin kennu taanjenti bichaan nuuf kenna laayinii bichaan nuuf kenna jechuudha. Isa kana yoo fayyadamne immoo taanjenti fayyadamee iddoo karbiin galu qabutti ofii masaa karbii gashaa jechuudha. Ofiisa karbii gashaa jechuudha. Isaan booddee akka istaandaardii keenyaatti kun immoo idiitii goonee itti fayyadamna. Inni biraan immoo karbii jechuudha. Uummata karbii qofa kan hojjetu karbii keessa dhufnee leengizii isaa akkasumallee wantoota barbaachisan karbii leengizii meeqa akka ta'e raadiyeesiin meeqa akka ta'e ofii keenya kenninaa jechuudha. As keessa gallee akkasumallee taayipiin isaallee maal akka ta'e ofuma keenya kanatti fayyadamnudha jechuudha. Isaan kana yeroo hundumaa yeroo tuttuqxanii itti fayyadamtan sirriitti faayidaa isaanii hubachuu ni dandeessu. So amma kan ani fayyadamu lama dhamuu waan hin barbaanneef ganaa taanjentii hojjedhee ganaa immoo karbii hojjechuu waan hin barbaanneef ani fayyadamu taanjentii wiis karbiin fayyadama jechuudha. Isaan booda feenas kanatti baay'ee kan nuti eeggachuu qabnu addanattidha. Maaliif itis bakka karaa dhumaa keenya hojjechaa irra waan ta'eef seenterii karaa keenyaatti waan ta'eef sirriitti eeggannu goonee hojjechuun nurra jiraata jechuudha. Sarveeyis daataan seentar laayin jedhee kan inni nu funaani walitti jooyinii gochuudha jechuudha. Asitti waan nuti hubachuu qabnu akka akiraatti yoo ta'e pilaan koomishiniin appuufdii kan inni godhe seentar laayiniin jira. Seentar laayinicha shiftii kan hin goone yoo ta'e akka jiruun fayyadamna jechuudha. Then akka dhiiraa yoo ta'e immoo root selection kan jedhamu jira. Root selection sana keessatti best root jennee kan filanne asitti akka seentar laayiniitti itti fayyadamna jechuudha. So amma ofii keenya kiriitii gochaa jira jechuudha. Kana keessaati akkas goona ta'uudha. Seentar laayinii kan ta'e eeggannoo gochuudhaan seentar laayinii keenya seentar laayin ariitiidhaaniyaa ana ariitiidhaan gochaan jira. Gin gaafa hojii isaa seeraan hojjennu of eeggannoo guddaadhaan gochuu qabna jechuudha. Sorry. Adana kana adana biriijii jira jechuudha. Biriijiitu jira. Existing biriijii jira. So akkas goonee seentar laayinii keenya eeggachaa tokko tokko seeraan gochuu qabna. Maaliif baay'ee murteessaadha waan ta'eef eeggannee seenterii karaa keenyaa ta'a jennee iddoo yaannurra godhannaa jechuudha. So yoo gaafa finnu inter yoo jennu akkasittiin tinii keenya arganneerraa jechuudha. Is best. Akkasittiin allaayimentii kiriitii gooneerraa jechuudha. Best allaayimentii kiriitii gooneerra. So jalqaba kan isin jee taanjenti kun ofuma isaa ittiin nuuf hojjeteera jechuudha. Karbi kun istaandaardii amma kun mallattoo tinii kun kan dhufuu fi istaandaardii isaa eegnee hojjechaa waan hin jirreef akkasumatti gochaa waan jirruuf kana kan nutti fide jechuudha. Sorry. So istaandaardii isaa inni waan hojjenneef akkasittiin daa'uun mallattoo gaaffii sirra kaa'achaa dhuftee kun maarakiin isaa kan jiru ilaaltee sirreessinaa jechuudha. Sirreessoo seenteriin daandii keenyaa kana fakkaataa jechuudha. Kun akkamittiin alignment creation tool gaafa fayyadamnu jechuudha. Inni lammaffaan immoo create alignment from object isa jedhu fayyadamna jechuudha. So delete goonaa kana mee delete goonu. Isa duraan create goone kana delete goonaa jechuudha. Sorry. Kana delete goone. So delete go injira alignment so amma maal jedha alignment create from object kan jiru irratti goonaa jechuudha. So from object jedha object qabaachuu qabna. Objectiin keenya polyline ta'uu danda'a. So duraan dursine polyline kan jettu kunis kana jirti. Polyline kan fayyadamne zimjeen center line keenya hojjechuun irra jira jechuudha. So ariitii gochaan jira. Gin hojii keessa taanan seeraan amma kun barumsa parpeesii barumsa qofaaf waan ta'eef malee center line keenya akkuma sila isiniin jedhe eeggannoodhaan gochuutu nurra jira. So keessumaa magaalaa Finfinnee keessatti center line baay'ee murteessaadha waan ta'eef. So goonee akka centerii keenya kanas abbaa isaatu murteeffata jechuudha.
dizaayinerichi center laayinichi iddoo ta'uu qabu akkas kana inni akkasitti murteessinee booda center laayinii kan jennee erga murteessinee booda polyline create goone. So alignment from object kan jedhu okay jenna. Isaan booda maal nuun jedha select first line yookaan polyline select godhii jedha. Shiin jedha saboda selecting godhii jechuudha. Select godhii fi saboda enter jedha. Reverse kallattiin nu gaafata jechuudha. Kallattiin kun akkamitti itti fufee jiramoo kunoo siitii kallattiin jirti. Ishee kana kunoo ishee kana akkasumattiin starting keessan eessa akkas adeemnu moo jechuun zero extension amasii kaasee akka deemaa jira jechuudha. Adeemnu moo reverse godhaa lakkuma jirutti itti fufee. Jechuun barbaade soo erga akkas boonnee booda alignmentii keenya maqaa isaa kenninaa fi soo seeraa waan jenneerra mamuttuu jenna. Saboota center line dha waan hundumtu akka jirutti wanti ni fayyadamna. Okay jenna jechuudha. So it's already created ta'ee jira jechuudha. Alignmentiin keenya akkattiin create ta'ee jira jechuudha. So best alignmentii create goonee jira jechuudha. Kan alignmentii create goonee jira jechuudha. So alignmentii kan create irra goonee booddee immoo dhufnees keessa gallammas create offset alignment kan jiru jechuudha. So maal goona isuma kana offset nu godhii jenna. So select alignment offset gochuu barbaadde select godhiin nu jedha zeen okay jedhee saboota akkasittiin nagaanaa dhufaa jechuudha. Saboota sirriitti dhufnee hammam akka karaan keenya meeqadha fakkeenyaaf karaan keenya meetira 20 yoo ta'e kan nu kenname roowuun keenya meetira 20 yoo ta'e sentarii keenyaa siif achiin 10 offset goonaa jechuudha. 10 offset goonaa jechuudha. Akkuma karaa keenya irratti hundaa 20 60 30 40 ta'uu danda'a geen akkuma karaa keenyaatti akkuma karaan keenya akkuma bal'ina karaa keenyaatti murteessinaa jechuudha. So karaa nama wiidiziinsaa 20 30 40 50 60 kan ta'e jira. So akka karaan keenya nuuf eeyyametti hamma hojjennu barbaadnu sana seentariin keenya 10 jechuun roowuun keenya hamma 20 jechuudha. Okay jenna. Isaan booddee wanti nu barbaachisu levelii gochuu nu barbaachisu akka jiruun fudhannaa jechuudha. Yes. Karaa keenya akkaataa kanaan create gooneerraa jechuudha. Best. Goonee akkattiin karaa keenya create goonee karaa keenya kana gidduutti jechuudha. Irraan akkas 10 irraanis 10 create gooneerraa jechuudha. So this is all about how to create alignment on Civil 3D software from alignment creation tool and from object. Kanaaf yeroo hundumaa irra deebitanii yeroo ilaaltan sirriitti understand wantoota consider godhan geometrical consideration gochuun nurra jiraata. Speed consider gochuun nurra jiraata. Radius consider gochuun nurra jiraata. Akkasumallee super elevation consider gochuun nurra jiraata. Iddoo barbaachisutti curve editing illee consider gochuun nu barbaachisa. Wantoota barbaachisan akkasuma training keenya grade k value isaan kana seeraan consider goonee hojjechuun nurra jiraata. Isaan kana manual irraa dubbisnee guide goonee hojjechuutu nurra jiraata jechuudha. Thank you. This is all about how to create alignment on Civil 3D software. Thank you so much. See you next. Please don't forget to subscribe my channel. Goodbye.